Isa lammataa saree ofii amma irraatti namni saree hin hidhatu akka argitanitti. Zabanyaan akka seerii eegduun manaa jechuudha. Sareen nama ciniinnan sareen sun fafee ta'uu dandeechi, namichi du'uu danda'a. Funya dheera. Funya dheera. Funya dheera, funya gabaabaa. Zabanyaa zabanyumaa funya dheerooti. Mana dhibbaa irra jira. Manni dhibbaa suni kan dhibba dhiibuu silaa akkuma jaarsi jedhe sirreessine qaba. Kan dhibba gamoon xumuree irraa bu'e. Kan dhibba baguu ittan jira. Mataa mataa keechaa argatan jechuudha. Baguullee baguu kana amma egaa jaarsi bira waan bira beekaa sin ajjeefne ittiin kaasin jette gumaa nyaadhu jette akkuma seeritti. Biran dabra kanas. Dhibba daggalaa jette. Dhibba ejjataa jette. Dhibba dhiibuu, dhibba goomoo, dhibba dhiibuu, dhibba goomoo, dhibba baguu, dhibba daggalaa, dhibba ejjataa. Dhibbi daggalaa kuni jarri sun diina. Yaa ta'u malee wal keessa bobba'ee gala. Wal keessa bobba'ee gala. Bobba'ee galu hoo dhoksumaan gixxumatti godhee wal ajjeesa. Wal beekkata. Yoo horii ajjeese dhiiga ofii baafate. Hoo jaarsi jidduu nammee isgoo jedhe. Gumaatu baha. Akkamitti gumaan baha? Namichi garuu diina ajjeese. Guffura hin addatu. Faamii afaa ofirraa hin buusu. Gumaa hin kaffala. Hidha garaagara jechuudha. Namatu kennama gamaa gamanaa jaarsi. Jaarsi diinaa kun. Gamaa isin kennamaa gamanaa isin kennamaa walitti tolumanii walitti. Dhibbi nama sanii karaa birii 50 caffeen gatii lammisan. Birii 50 bakka inni kufa san achumatti gannamaa achumaa harata. Isuma tarata abbumna namni jalaa du'u. Egaa itti Namni haru jira. Namni haru jira. Ahaa, namu akkuma sanaa san namni biraa hara. Fudhatee gara inni. Dhibbi diinaa dhibba daggalaati. Dhibbi ejjataa immoo sitti tokkosee si dhaba. Sitti nama namichi. Darbatee si dhaba. Sirri kun namichi ejjataan waan seersiin. Gumaa qabda walakkaa dhikkeeti. Gimaash waa gad. Gimaash waa gad. 100,000 waggaa ta'e Gimaash waa kuma gad. 50ti dhaggeeffadhu. 50,000 sana. 40 waan ta'eef 20. 20 argata. 20 achiin argata malee fudhatu. Qixxee addaa. Hin fudhatu. Hin fudhatu. Hin argata. Walitti yaama jaarsi biyyaa jaarsi bira waan bira itti caffeeni walitti yaama yaa gaaddisa teechisaa araara buusaa namichuma baddalame kana mana nama sanii geeche warra baddale sana warra itti tokko see dhabe sana. Namichi maal godhaa yaa'u afaa afateet ala saddeet mana saddeet namichi hoo gosa keechaa kan baddalame kun hoo kura ta'e hoo hangafa ta'e namichi ilkaan lammachaa saddeet hin dhalatte eega. Keecha ol dabreet dhufaa kormi gamanatti eega mati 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 dhiifama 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 kuni qajeeltudha kuni qajeeltudha dhiifama bakka dhiifama kan du'aa kana bakka kan ejjataa kana hin dhufaa afaan afamee oluma seena dhufe hoo seenee hoo 20,000 kana kinoo telefoona asuma manuma isaa kanatti lafa naqaa kunooti jedhan dhibbi ejjataa akkuma seeriin nama hin lakkaa hin laalanii maarree jedhan waan bira jaarsi bira itti caffeen namni hoo darbatee dhabe malee namicha waraaneen ajjeefne. Namni immoo ejjataan gumaa kana nyaate aduu du'e gumaan qabu. Yaabatu eegumaa. Gumaa kana ejjataan nyaannan aduu du'e gumaan qabdu. Waan kana si dhoowwin jedhi sabbata maradhu. Sabbata marateet nyaatee dhugee muratee namichi immoo muratee bakka namatti gad naqee biraa ba'a bakka namatti baay'ee sunis tanaan baate. Fudhatu. Warruma gumaa kaffaluuf deebi'a. Achuma fudhatee deema egaa. Akkasani tana qabdi. Egaa laali kan harka cabelleen ifa harki cabee gumaa ofii fudhataa si waagaa gimaash waagaa fudhataa 20,000 fudhataa kan gurri citeellee haa ta'u ilkaan shan irra yaadu gisee takkitti waan rukutee isaan ilkaan tokko kaffalaa ilma waggaa 20ti achoo ta'e malee waggaa 20 asitti waggaa ilkaan rukutamee cabee waan dhabuu hin dadhabneefuu jaarsi kennamee tura ganzabni kun waggaa 20 achi malee hin ta'u. Kanaaf namni immoo qubni shanan kun illee waggaa ta'ame gizee takkitti waan dha'eef isaa immoo gimmaash waa gaafichaa fudhate malee quba shan shaniin quba shan shanan kanatti shanan nyaadhe jechuun Sin dhowwa sin dhowwa sin dhowwa. Tokkichumaa. Qabe si qabe. Si qabe si. Oomaa. Kanaaf ati qaba. Ee. Amma laali amma tokkicha kana ta'eefu bakkanatti illee ta'eefu bakkanattis ta'eefu bakkanattis ta'eefu akalaati abbaati. Akalaati nama dhikkeeti. Wareebseesiidha. Maali kun? Tortoraamaa ta'a boqonni haaraa kaakkedha. Akalaati nama dhikkeeti. Haaraan haasaa. Faachuu kaa. Haaraa kun. Akalaati nama nafsee abbaati. Faachuu kaa. Faachuu kaa. Akalaati nama lubbuu abbaati. Jaarsi bira waaqni bira. Laal. Jaarsis waan dadhabdu. Ilma aayaa. Sii mure waan nama dhikkee jedhaan eega bakkaatti irraa qite. Tokkicha. Qubaa fi Eeyyanii fachi siifan jedha ture. Beekumni quba bareedaa jedhama. Olee qallicha. Qubni bareedaa koo beetitti hidhatan addaan jira. Ilkaan bareedaa jira. Lakki boota wala diide. Walii galtu walii la walii galtu. Lachuu fudhanna. Lachuu fudhanna lela. Hin fudhan. Ee. Ee. Ho'aa haasa'e moofaa muti. Moofaa muti dhaggeeffadhu. Amma laali. Bee jedhe ani hoonaa dhaga'uu baate malee. Laalama qubni kun bakkamatti citeedha wayii amma dhikkee ta'a hin ta'u bee. Akalaati godoloodha. Dhugaatni biraa cabe akalaatiin godolamne amma. Hir'uudha. Hidhuudha. Akalaati godoloon amma nafsee abbaati. Yaa ilma aayaa kana cabe malee seera akalaati godoloo sii muree nu dhiisi kan jedhu waaqa fi jaarsa. Jaarsi hin tolcha malee muree akkuma sana. Akkuma ateettetti immoo jaarsi bira jira waaqni bira jira. Waaqni bira jaarsi bira jira. Nyaatan abbaa dhiisan abbaa. Lakki lakki waaqni to waaqni bira jaarsi bira. Hin nyaachisu jaarsi. Nyaatan Jaarsi hin nyaachisu booto. Nyaatan abbaa dhiisan abbaa. Hin nyaachisu. Waan caffeen isaa murte nan teechisaaf. Kanaafuu waan kaleessa jiru odoo hin ta'in ho'aa amma irra jiru. Gadaan tura gadaa beelbaan hin gaddaatu si toleechi. Ho'aa. Abbaa Saarichaa seera caffee keessaa haa miti. Amma seera gosaati. Gosti kun amma gosa gumaa waliin nyaatantu jira miti amma amba kan jedhamu kun amma ammayyeessanitti. Amma fakkeenyaaf mana tokko keessa kan ammachiisni hin jira miti ammachiisa gosa godhaa miti. Fakkeenyaaf amma durii warra hangafaatitti ammachiifamaa ammachiifamaa ulfaa warra hangafaatitti hangafamaa ture ammachiifamaa ture. Mee ammachiisni kun yeroo ammachiifamee ilmi oduu ammachiifamuu baate maal ta'a? Ilmi gosaa kun oduu ammachiifamuu baate maal ta'a? Warri hangafoomatti warri hangafaatti buna Inni yoo dhaabbatanii maqaa moggaafamu gaa. daabboo godhataniitu madhaqanii nu biraan dhufti obboleeyyan tiyyaa. Ulfaan gosaa kun immoo Waan hangafa ta'eef. ulfaan gosaa kun yoo ilma gaffamu moo wajama? Akkamitti wajama ulfaan kun? Caaccuun jalqaba calleen maali? Caaccuun maali? Calleen warri callee qabu magarfamaan jedhu. Duudha dhaa'uu dhufaniituma qaban. Hoo dhuguma jalaa baddee bakka ol kaa'ii balleechanii bakka ol kaa'itti jalaa hooqan miliqe malee callee warra keenyaa achi dhuftee amma abbaa meeqa ga'utti anu bira jirtiidha hangafa tartaa deema tartiiban deema. Warri hangafaa callee sin gatan. Duuba maal irraa Callee sin gatan waan gataniif hoo warruma ammaa kana ta'e malee calleen manaa deemte ofiin hin baddu. Magarfachuun immoo nama duraan callee hin qabne warra duudhaa duraan hin qabne nama magarfadha hoo jedhe eega abbaa warraa ta'e haadha warraa ta'anii namni tokko tokko hin jira kan zarii keessa hin jirre jechuudha inni nama magarfatu malee warri duudhaa dhufte muluu callee qabaadha amma har'aatti. Amma fakkeenyaaf amma afurii miti. Dhaabin amma callee warra keenyaa fudhata. Ani quxisuudha moo isaan fudhata. Moo ani warri kee moo ijoolleen kee horteen kee duuba. Inni hangafa. Inni kan warraa fudhata. Dabaleen akkam ta'a akkam ta'a. Haadha warraa keetitti callee qabdi callee isiidhaa adu aduma Echaatti jedha. Jechaa dhufte isheen jechaa fiddi isheen haati. Calleeni foon calleen gabaadhaa wajamte amma irraa jettu. Lakkisee itti wajamte suni gaafa heerumtee mana geesse moo dubrummaa armaan. Aduu heerumte heerumteetu aduu fayyadhaa baafaa jedhan. Ganuma haati irsaatti fuuti ganaa ganaatti labbaaste. Wanni namaan shaameen maal jedhan qulfii asirraa sun. Shaameen inni Ishiin guutuu miti erga inni gisee dubra Ishiin ittiin makamtu. geexiidhaaf godhamte. Adiin adii sunitti seena malee kan biraa seenu. Adiin kun gurguddaan tokko hin jiru. Seera shanan afaan gaafa ta'an horii gootee bomaa. Dubbiin guddoon bakka nu gootee jirtan nu dubbisuu hin dandeenye. Maal ba'u makaraa. Dubbiin guddoon waan akkanuma akkasuma qabanii jirti. Ibsii waan xiqqaadha iyyuu. Bakka birraa. Callee akka itti uumamtu dhagaye boo. Callee kan uume waaqa. Kan baalfatu Oromoo walirraa. Nama isiin deemu jira. Namni ka'aa qabu. Namni ayyaantu. Intalli takka hoggaa mucaan tokko fuudhe bakka filuu isa beeka. Callee kan uume waaqa. Hirti ragaa bakka filuu qaba rabbi isa uume. Callee hin baalcha. Hin gurgura jechuu kiyya. Wayii lawaxaa. Mucoo takka hoggaa ilmatti fuute galattee ni miti rakkootti qalteeti dabbootti bittee micoo sun farankaa qabattee farankaa haati banaati sun laali ilmatti fuute gabaa baatetti hojjattee galtee zalalaa shawwajjee afur ofii dirattee lama lama tokko geejjibi callee uumatee itti guduunfatte callee itti guduunfite as daari kan waan callee itti guduunfite ofitti nama keetti callee duudhaa sanii ofitti nama keetti itti guduunfatte jechaadha bakka kanumaan deema seerri isaa kanuma. Caaccuu. Caaccuu ogeessa fedhu jira ogeessa Oromooti jira waata jira waaqa jira waantu. Caaccuu waruma hangafaati qaba malee namni hundi hin qabu isa sirbu. Hin jirata. Eelaan bitee ateetee haraati dullacha ateetee haraa. Namni jiru jira. Dullacha ateetee haraa gabbareet daalacha ateete sa'a gabbareet isa san gogaa fa'aa siseeraaf ateet achi gubbaatti Gogaa sanirra. fannoo dirata caacuu jira. Dooqatti naqa doogni jira. Doogni mootii adiidha. Doogni gurraacha. Hin jira. Elellaan Elellaan jira. Tarreecha bakka. Kanuma gaa'e. Isa warra hangafaati. Warra hangafaati. Warra hangafaati. Hundi warra caacuun ta'uu hundi jilan ta'uu hundi jilan ta'uu. Adda adda. Warra jiloomaa moosisantu jira keessatti warra bokkuudhaa moosisantu jira bokkuu akkatti dhalatellee hundaa isinitti himne kana fakkaata.